Ashama, akkam jirtu ilmaan Oromoo? Ni beektu, har'a waa'ee safuu irratti jechoota gabaabaa isinii qabadhee dhufee jira. Safuun seera namootaan tumamu osoo hin taane, jalqabuma uumamaan Waaqni kan nama keessa bulchu. Hanga xumuraatitti na duuka turaa. Bishaan waamiyoo fuula kee meeshaa kan. Oromoon manni yoo gubate, manni gubate hin jedhu, gabbate jedha malee. Oromoon dubartiin takka yoo ulfoofte, dubartiin ulfoofte hin jedhu, garatti hafe jedha. Jaarsa dogongoreen dogongortee hin jennu, mucucaattan jenna malee. Oromoon saree maraatte takkaan sareen maraattee hin jedhu, waan saree kaaste jedha. Oromoon daa'imni takka yoo duute, duute hin jedhu, ni deebitee jedha. Oromoon dubartiin takka ulfi yoo irraa jige, gara gahee hin jedhan, irraa bahee jedhu. Haati ilma naafaa deesse nafa koo hin jettu, tirrisaa yookiin sirrigaa kiyya jetti. Oromoon nama ija hin qabne tokkoon ballaa hin jedhu, qaraa jedha malee. Nama tokko budaan yoo nyaate, hawaasni Oromoo budaan nyaatee hin jedhu, ijatu argee jedhan malee. Oromoon sareen ni guddifnaa hin jedhu, ni xiffeessinaa jedhu malee. Oromoon shamarran dubrummaa dhabde takkaan dubrummaa hin qabduu hin jedhu, uumaa dhabdee jedhu malee. Nama dubartii nama biraa gudeedee irratti qabame tokkoon gudeedee hin jedhan, hammate jedhama malee. Ee ashuu bari bari.